Oduu baay'ee nama gammachiisuun obboleessi keenya nama gargaaruun beekamu Maaster Abinnat kan jedhamu obboleessa keenya gidduu kana kaanserii sammuutiin qabamee baay'ee dhukkubsachaa jiru Abiraan Baacaatiif akkas jechuun jajjabeesse. Abiriish ati dhaba birriitiin hin duutu jechuun jalqabe. Itoophiyaanonni garraamonni siif jiru. Yoo dhibanis immoo barbaachisaa taanaan ani konkolaataa koo siif nan gurgura jechuun ija imimmaan calaleen hanga haasa'uu dadhabutti Abireef waadaa galeetu nuufis humna nuuf ta'e. Itti dabaluudhaan ati Abiriish birrii dhabde malee nama qabda. Birriin immoo wabii namaaf hin ta'u. Eda galgala yeroo asiif asiin meesejiin anaaf galuu baay'ee na ajaa'ibe. Tokkummaa akka kanaa argees hin beeku. Gaafan duula sana argu nama akkati taatee tilmaamuufis nan rakkisne. Baay'inni namaa meeshina gochaa ture eenyu akkati taatee natti hime. Dhugaa dubbachuuf eda yeroon duula sana argee anumtuu baay'ee na ajaa'ibaa ture. Yeroo itti waa'ee namaa fi waan kana yaaduuf danda'uyyuu naaf hin turre. Garuu gaafan duula sana argu kan koo kan kee hin caalu jedheen waa'ee ofii koo dhiisee si arguuf akkan qabuun murteesse. Jechuun guyyaa har'aa dhimma Abiriishiif jedhee mana isaa hawaasaa ka'uun dhufee Finfinneetti Abirees nuunis jajjabeessee waan danda'u hunda akka godhuufis waadaa nuuf galees adeemee jira. Egaa baay'ee waan nama ajaa'ibudha. Obboleessi kun nama garraamii fi nama rakkateef nama gatii baasudha. Egaa namoonni keenya ammayyuu obboleessa kana fayyaa isaatti akka deebi'uuf gargaaruuf ammayyuu waan goonuu tumsa barbaachisaa ta'e akka goonuu gamanumaan isiniif dhaamna. Egaa obboleessi kun sababa yaala dhabeef akka nu harkatti hin miidhamne namni kamiyyuu waan gochuu danda'u godhee yaalii obboleessa kanaaf gama jiru hundumaan tattaafatee obboleessa kana hamma danda'ametti fayyummaa isaa guututti akka deebi'uuf dhaamsa keenya isiniif dhaamna. Egaa namoota bira akka ga'uuf sheerii gochuu hin dagatina. Waan qabdan hundumaa birrii xiqqoodha guddaadha osoo hin jedhin hamma Waaqayyo isin gargaare obboleessa kana bira dhaabbadha. Akkaawuntiin isaa miidiyaa garaagaraa irra jira waan ta'eef obboleessa kana hatumsinu. Obboleessi kun dhukkuba kanaan qabamee kan jiru yeroo gabaabaa keessatti biyya alaa dhaqee yaalama waan ta'eef yeroon yaalii isaatii immoo baay'ee dhiyaatee jira waan ta'eef namni kamiyyuu tumsa obboleessa kanaaf hagoonuun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Namoonni waldaa wal gargaarsaa garaagaraa qabdan biyyoota garaagaraa jirtanillee obboleessa kana gama dandeessaniin akkuma Maaster Abinnat akka gargaartan gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Eebbifamaa yeroo gaariis qabaadha.